dhaggeeffattoonni fi hordoftoonni tiivii fafayinaa akkasumas kana jirtan ashamaa akkam jirtu hundumti keessanii eegicha waaqayyoo warra rageessanii nagaan sin gaafadha kan foonii fafuuraa naanis natti tola yommuu sin gaafadhu irra deebi'een jedha ashamaa akkam jirtu irra deebi'een jedha ashamaa akkam jirtu. Qeeree maatiin alaa manni sa'ii namni darman manguddoon dargaggoon hundumti keessanii dhugumaa nagumaa waaqayyoo fililchaa warri gammaddanii karricha jireenyaa warri argatanii karricha jireenyaa warri argatanii. Raftanii nagaan kan kaatanii baatanii nagaan kan kaltanii hundumti dhalootaa baga gammaddanii hundumti dhalootaa baga gammaddanii. Cubbuun ilmaan namaa baay'atee guddatee furdatee bal'atee addunyaa naanna'ee latee lafaa ka'ee bantii samii ba'ee jannata ari'ee addaamii feewaanii ayyaana irraa buusee itti haguugee qaanii jennaanii dhiigni lolaa gugee gatii cubbuun baasu saba koon dhamaasu gannatti araarsu ilma koon ergaa fi kan isaan fayyisu isaan ni fannisu baay'ees ni rakkisu isaas ni dhiphisu maqaan isaas Yesuus. Jedheetu maggaasee waaqayyo abbaanii ilma isaanuuf ergee maariyaam durbaanii dhaloonni dhumnaanii yesus nuuf dhalatee maariyaam durbarraa foon namaa uffatee mo'aa waaqaa namarraa ulfina isaa dhiisee gadi of deebisee aaboo du'aa cabsee jireenyatti nu ceesse. Narraa wadha jedhee durba hedduu keessaa maariyaam filatee hafuurri qulqulluu isheerra boqotee akkuma kakate yesus hin dhalate. Otoo kun ta'uu baate anaafati hin banna kan biraa maal qabnaa abdanna hiyyeessa kan keenya sooressa yoo ta'e qatti cubbuu isaatii eenyu harka isaatii walitti gurmaa'ee baasa danda'ee akkuma kakates. Maariyaam filatee hafuurri qulqulluu isheerra boqotee harka miila ija gurra funyaan godhate furiin biyya lafaa yesus hin dhalate. Uffata keessan miiccadhaa kan miiccatan eeggadhaa deebisaa addeeffadhaa girgichas qalbeeffadhaa jirmicha raacitiinaa ibiddaaf hin ta'inaa waliin bubbuusinaa bu'uus hin fedhinaa. Waliinis hin bubbuusinaa yaa yubbuu yesuusiin hin beeknee har'a yeroo qabdaa yoo isatti amante jireenyatti galta hawwiin biyya lafaa kee yoo isitti hin ta'in dafii keessaa bahii otoo isitti hin dhihin guyyaan fayyinaa sammaa kan malate immoo gamnaa. Ergaa biraan qabu kanan qabus kana isa isinittin himaa yesus itti amanaa isan karaan jireenyaaf dhugaanii ilaa isittin himaa kan si baasu hin jiru kan biraanii warri amantan immoo qarqara labiin haa waaqeffan haa waldaa deemtanii mugiina walis dhokattanii biqilan dhugiinaa bakkeettis bittanii ofiis hin dhaqiinaa osoo gaariin jiru cubbuun shaakaliina. Qooda isa kana hafuura qulqulluun guutamaa lallabaa faarfadhaati waaqayyoon muudamaa gaafa kana gootu ati maaluma dhabdaa gamoof konkolaataa kan caalu mootummaa waaqayyootti galta. Bara bitaa malee barri isin hin bitiinaa gaafa ta'aa malee eegees hin ta'inaa waan bakkee jiru hundaa waldaatti hin fidiinaa uffata ciccitaa uffattanii qaru. Jettanii dhalootan fixiinaa bilbila bittanii wangeelan gatiinaa kadhannaa dhiistanii baay'ee sin raffinaa lafa keessaa baatan sana sin irraanfatiinaa firdii dhufuuf jedhu hin irraanfatiinaa duubatti hin deebiinaa fuundura ilaalaa kaayyoo keessaniif immoo foon keessanuu ciniinaa. Akkam ayyaanni kun hin qorramoo no'aa maaloo adaraan jedha waan tokkoon sin kadha warri wal loltanii walis kan hoddanii sanyiif lagummaa wal qoodanii walitti araaramaa dhiifama waliif godha yoo ofii miidhamtanuu jaalalli ni moo'a warra uumaa hin qabne iyyeessa kan ta'an nyaachisaa hawaasaa isaan gammadan.
warra daare situ fisa isa kufes kasa kasa kesani yu yesus ni basa olada wal wama nyatisa wal gursha yo sitin sinit wida emo fitina bori fimo bulcha wano fi goratan walin awatina wal mollolina walin sin korina damma dajetani sumin bulbulina itin bulina jetani walin gurgurina damma dajetani sumin bulbulina itin bulina jetani walin gurgurina amma sirrande biya damma dajetani sumin bulbulina itin bulina jetani walin gurgurina mesha mana kesa wali fair gisa akkanaran fanne moda dafade bisa wanten ergifanne kambran galchina wanten ergifamnes na mangafatina anistumurera sanati kenname baera geko kankana kopese ambono le bisa kan dufesi jolle ifa kesa masitin tolle mohable nagagesa yanagari